Bare dhugaasenaanin badu jedhetaa dhasaa jiruu. Namni bilisummaan qabne sareen as keessattuu saree rooba jedhe jaarraa baagala. Nama biyya teenna irratti anatu isinii beeka anatu isin bulchanuun jedhu hin barbaannu jedhe nanii gammada. Yaa goota eessa jirta ka akka galatuu dheekkama ajjeefnullee jannata duunullee jannatuma jedhe hasawaa boodiima. Sagaltamii sagal yaadadhu qabsoo danda'a adeema. Wal beekuu irra walii beekuu wayya jedhe haajuu seensura. Biyya abbaa keennaa irratti akkanatti reebina du'uu wayya jedhe koloneel Alamuu Qixxeessa. Qabsoo dhiisaa jennaan diinatu nu dhiisaa dhiifna jedhe haajjii abbaa washa. Bilisa ta'ee dhaladhe bilisa ta'ee jiraachuu dadhabus bilisummaa kiyyaaf qabsaa'uu irraa kan na dhorgu hin jiru jedhe dinqoo dayyaasa. Dhagahi maqaa goota kabeeku sirrii gayyaasa. Dhiigni kiyya mirga ummata oromootiif kadhan gala'u waan ta'eef dhiiga gatii malee jigee miti jedhe maamoofasamir. Nuti oromoodha kalolluufis ummata oromooti malee biyya isiniif kennuufi miti jedhe Muhammad Zaakir. Sodaanneellee galle qawweellee dhabnee galle isin oromoota haftan dabalachuu galle jedhe Ali Yeedirree. Jeedala ta'ee waggaa dhibbaaf jiraachuu irra leenca ta'ee guyyaa tokkoof aadee du'uu na wayya jedhe Jeneraal Huseen Bune. Osoo lubbuun jirru gabroomnee jiraachuu irra fajjeessanii du'uu wayya jedhe Haaji Sagdaadii Tarree. Bulluqii jedhamtu tana kadiirii jedhamtu ana siinqiisii eeguttana jedhe koloneel Kadiirwaa Booshaaqe. Leenca gaafa hurufaa diina lafaa haxaa hidhaga itti sii dhufaa akka saajin bokkiyyee diina nyaachise biyyee mooti. Bismillah alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wordoftota Oromo Muslim Media da akam naga kesani. Mashallah kuno guyar as rabbin asinu gahe saganta fataha toko jenne galle jira. Harati ko sinra barfanne bifama nutolcha sinin jenna. Saganta fataha guyar a kara imo ke natin dawaltani gafachu dandetani. Lakkoofsi waasaappii immoo kam achirra jiru sanii waasaappii rikoordii qofa qeeballaa jechuu malee kadabwalimmoo hin qeeballu hubachiisa achumaan nuu qabatanii. Ulaagaan lammaffaa takkii shartiin har'a nuti fataawaa keenyarratti waliif kennu nuti ummanni afaan kana dubbannu safuu fi duudhaa bareedaa qabna. Alhamdulillahi sandaraan immoo rabbiin islaamummaa nu badhaasee. Kanaaf jecha gaafii waa'ee zinaatiin walitti hidhatu karaa waasaappiitiin rikoordii gootanii nu ergitanii jechuudha. Malee laayifii irratti dawwaltanii hin gaafatinaa isiniin jenna. Dhugaa ni hubannaa akka gaafiin akkanaa kun hawaasa keenya keessatti bal'attee isin dhibdu takkii isin cinqitu numa beekna. Kanaaf jecha gaafii keessan gara keessaatiin rikoordii gootanii nu ergitan jechuun gara waasaappiitiin gaafii akkasii yoo qabaatan. Gaafii ahkaama waan dhibii irratti jireenya dhibii irratti walii hidhatu ammoo cufasaa karaa imootiin dawwaltanii gaafachuu dandeettanii inshaallah ustaasni sinaa dhiyeessanii ulaagaan kenna kaardhaa dura irratti kana fakkaataa nu dhihaadhaa siniin jenna. Gaafiin kun ammoo uummata keenya badhaa bira waan gaha waan ta'eef sheer gochuun waliin gaha siniin jedha inshaallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhaggeeffattoota keenya dhaggeeffattoota khayriidha. Baga nagayaan guyyaa har'aa torban kana walitti deebine jenna. Warra nagahaan wajji taa'ee khayrii waliin nagadatee adda bahu ka guyyaa qiyyaamaadha. Gammachuu khayrii tanaatiif jecha gartee gammadu nu hataasu jenna. Marhaban bikum dhiyaadha isiniin jenna. Mashallah gaafii. Dheengaddaa irraa hafeerraa eegallaa waan jettee obboleettiin teenu takka maatiin kiyya hanga ati jaarsa kee kana gadi dhiiftu malee biraa deemtutti malee sin dubbisnu naan jedhanii jette. Keessattuu ummiin koo ni lolanii yeroo cufaa ni lolanii jette. Abbaan koos jecha kana hiikii naan hin jenne malee na dubbisuu didanii jette. Rakkoon kun hundi nama ilmaan isaatu
siinqixaatti heerumtee naan jedhaniiti. Rakkoo kana cufa kan kanaan gahe nama ilmaan isaatu namni kun ilmaan qabaa ilmaan isaatu naan qixaa siinqixaatti heerumtee naan jedhanii. Gaafsa rakkoon abbaa warraa kiyya kunillee ilmaan qaba naan hin jenne nama diiniiti. Wal dubbannee jennaan warra kiyya erga dhuyeenii ergatee ni kanaa hidhanii fi. Ani eega gaafa ni kanaa hidhanii waggaa afur wajjin jirraati nama kanarraa hamtu tokkon arginee. Akkam jedhee anamma warra kiyya filadhamoo abbaa warraa kiyya filadhaa warri kiyya kun waasiin na dubbisuu didanii warri illee rakkoo biraati miti akkamiin nama guddatti heerumtee nama ilmaan isaatiin qixaa jedhanii mee akkam garam filadhaa keessattuu ummiinti akkana naan jedhanii abbaan kiyya illee na dubbisuu didanii jette obboleettiin teenaa deebisaas. طيب بسم الله الرحمن الرحيم بوليدتينيا بكجبدو دان قبمتي تشودا وانا كنا كنا كيزتي علماء ان الدور حسني دور هايني حدا ابادا واهندر درفم حق ربي تو حق اومم اساهم دور درفما حق نبي كينيات انا اتشبودا حق حدا اباتي تشو duuba walumaa galatti waan je'an yeroo gartee haqni akkanaa wal qabe hayni ijaarsaa abbaa hayni ijaarsaa jaartii akkasuma hayni abbaa fi haadhaa ka durdurfamuu jiraa jechu haadha abbaan kee yoo gartee yaanni isaanii adda ta'e haati waan tokko si ajaje abbaa waan tokkotti si ajaje ka durfamu qaalii isaanii godhuu keessatti warri gartee olmaa in jumhuura walii galle gartee olmaa jedhaa jechaadha haadhatu durfamaa jedhan duuba abbarra akkuma gartee tola itti ooluu keessatti jechuudha haadha dursuun dirqama ta'u jechuu harka sadiin haati abbaa caalti akkasuma jechuudha yeroo hayni gartee jaarsaatii fi hayni haadha abbaadhaa walitti bu'e jechuudha jaarsi kee gartee gasiidhuu sun fedhu atiilleen jala deemuu hin feetu. Haadha abbaan kee ammoo akka gartee jalaa deemtu fedhanii jechuudha. Waa'ee kana keessatti Umar bin Khattaab gaaf tokko gartee mucaa isaa jechuudha Abdallaa bin Umar jedhanii Abdallaa jaartii takka gartee qaba jechuudha. Wakuntu uhibbuhaa jedha duuba akkaan jaaladha jedhe intaluman akka malee jaaladhu tana jechuudha abbaan kiyyanatti dhufee gadhiistu malee naan jeje. Intala tana gadhiistu malee an argaa isiin fedhu duuba intala inni akkaan jaalatu ta'uu waliin jechuudha itti dhaqee gadhiisi jedheen waan godhuu ni dhabee gadhiisuu leen itti jabaatee wacalaa kulliin dubbiin gartee deemtee rasuula geesse jechuudha nabii keenya oguu geessu nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gara umarii godhe jechuudha abbaa kee gartee qaalii godhe jedheen akkasitti gaafa faraqtu haa isii saniin gargar bahee jedhe duuba kanaaf ayyoo abboon gartee jannata namaati yoo qaceelaniif. Yoo itti jallatanillee azaaba namaati jechuudha waan araarfatuu hin danda'amuun waan isaan sosobuu hin danda'amuun manguddoo itti ergitee sosobuu dandeeyse haasawa bareedaa haasawa laafaa itti haasawa itti amansiisuu dandeeyse yookaan gartee harka jiitanii harka fa'allee jiidhanii gartee namallee amansiisuu numa jira akkasiin amansiifachuu dandeeyse akkanumatti gartee harki gogogaan fuulan ibsuu jedhanii qabsoo hedduu godhuu qabde jechuudha dura qabsoo hedduu godhi akkasiin laali. Qabsoo hedduu gara manguddummaatiin gara haasawa lallaafaa gara nama nyaatuutiin gara telefoona taraa hedduu nama dawwalanii gartee innummaan sun gartee laaffatuu qaba jechuudha innummaan sun atillee walumaan innilleen soddaa bareedaa ta'uu isaa of garsiisu jechuudha akka gartee mucaa dardaraa ka rifeensi fuularra hin jirre tokko gartee jaalatanii olitti akka jaalatamutti kidima isaanii tajaajila isaanii keessatti qacellotti fiigee dubbii tana sirreeffatu. Sirreeffatuu qabdan jenna yoo ammoo gartee isin of wallaaltan isin afaan goggogaa kan akkanumatti gartee duuba dubbiin haa qaceeltu jettan harki goggogaan fuulan ibsu jedhanii miidhatu isin jidduu dhufa jechuudha haadha gartee abbaas dirqama gartee qaalii godhuun barbaachisaadha jenna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. En dhagahamu assalaamu alaikum. Hello ni dhagaa dubbadhu. Hello
dubbadu ni dagaha. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bleskan dihad. Gafi ka ba ustaz? Gafadu. Gafi ki ya ani kanjiru biya su tarabiyati. Haya. Dalaga wa ee dalaga tu zebe kuri wa tapoti wa jinim. Gafi gabab si gafadu na mehdu dawala yeron kamnu gabab si gafadu wa niraga wa chufetu. Dalaga wayo su dalannu dalaga mudiri Pakistani da fi Yemeni da dalaga kana malakan rubutani shari wa gogoye jiru haye malakayo ti ogganu ti Pakistani ga fanni Yemeni ti sini kai na jada Yemeni mu ga fanni Pakistani sini kai na jada su majalan ubo darra jarile menu malaka dadati dok sani nu kenani Yemeni ne enni Yemeni eronu kenu Pakistani ti minati Pakistani ramal lagi ke bagi deh mal lagi sana kudat dan acibuda mal lagi kaya nak deh bertujuh. Acibuda Pakistani ni Yemeni ni rumah ratu kene mal ni kene undang undang kene ni rata kejara Pakistani ni mal lagi kaya nu kene kene ini sulfe mal lagi nu kene Yemeni tu ni minan undang. Wajib Pakistani rafan najen nu Pakistani ni acibuda akas jadi baka agi Yemeni ran nang kapsi sama laga ni serang ka bajere malaga kana gidutnu kenani jadi la manudie beninu gafanne Yemeni ni sunis nu gafanne akas tigidutti malanne kuni hakan ti samu am kanni amma tay tokoranu tudar bira malaynu gunda sun sane amma tay tokun tabar tira kan ko na made bi wala la jadi la manu wallo sarinu kenani Dewi ke online arah hodik. Gafi tu koko fakih bila, masya Allah galatul. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh zakinya Dewi sangke. Dura isin garte, wan isin rajiru barbada cuna kakeh sanjecu. Hakakeh sayu argatanamu, silingi cinaj abdunira cinaj abduda. Hakanama dabala cum barbadan. Jari gama ufi tija chuda sistema jirenya wali in ofa tanibjecha wali shawadu barbada jari jachu maana jari kesan waroni sindala isisu isinammo isani wali in maa siyasenun gaharin tau kana wajecha haka isinit dabre yo khayamani ila isinit dabre khayamani sandebistan yo kabakistani sun isinit dabre sandebistan kanafu kadurar kesingai zamfu datani sani Minda kaisani tila kawatani kabodara rufi ammo edaa yokawu dabalti minda kaisani ta ewan rufi jirujecha sunaka kaisa wan intanef hakanama ni debistan jechura. Yomu nama garte eti debistan abdan namni sun amma chinjiru asinile na chikutan telefon isang abdan garato kulli walaltan ni sarakatan ni ya isani tinjechura akakana barakallah fika assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Lihat dok ti gafat dok. Gafi lama kala jai. Gafi tu ko siya iamna. Lama nera kasi dia gafat. Gafat dok. Aye tak kacan. Wah ni kahar yang gawat cuper bade. Aye gafat. Nihaya ni obbole safi abar tini kama yo ya kan. Nikan obbole safi abar tini. Aye, galatum. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh tanya nikani boleh sebab barat ini hikam aja cungke. Hidu bayar nama itu. Dura nikah kan nama hiku. Jar san nama hik. Nama itu kulle nama hiku indan dau ya cuci. Jar san nama hika. Abban nama hiku indan dau. Boleh sih hiku indan dau. Jar satu yo sijib besi hika aja cuci. Khabira ammo yo atijar sakanan wal tawud abde mida hamtu inisimida je curako gudda tashri'a ngarta tashri'a rakko je terako tibeyto tak inisimide ganna disi je chuni dandeisa yo inni gasidi sudide qadin war murti shari'a salamatin godu kabiji khayatte garte ta uje chura qadin islama inni sirra dirqi dangad disi su danda je chura
akkan hiiku garte isasan dirqiidhaan fise sirraa isu danda'a. Yoo inni baqatee jalabadillee inni garte bikka nama sanii bu'ee kama inni didesan sirraa hiikuu danda'a jechuudha. Akka kana barakallaa fiik. Assalaamu alaikum warahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذك إن ربي نمري ساني كيسا بركان وحكاو غافي نبي رجرو كواسا كيسا غافي تكون غافر دا أبليتين تينا تكوان جتي أبليسكي ياتي كافي أبليسكي يافي آيون تياتي كوتاكي آتي كواكا نجنو سن ولولاني آن أبليسكي يكا كتدي وليت أرارسي سبو كوتيف مالتونا رجرا جتي sobeole ararse wa ma adiko njitten sane adiko na kana njinne jide sobe police ki kana nole ararse ma sha Allah barakallahu fik obletenya kijibni sharia salama ke satti bi kasadit tini hayya ma je nabin kenya alayhi salatu wassalam sanirra sadia sanirra tokko sobani garte na molit ararsu jechu arar ko namo arar halali to qabaje chuda fakenya afna ma garte farsho yoka zina yoka hanaratti wollole walta'a nagaan gartee walitti araarama waliin haa taayyani hin araarasan jechuu. Warra gartee zinaa walitti dalagee mallaqa irratti wallolu jechuudha. Mallaqa namtichi kennuu dide. Kana walta'a gartee suuta fixadhaatte waan akkasiin araarsitu. Waan wanni ati araarsitu macaasiyaan ta'iniin waan khayriidha. Waan khayri irratti waan nama araarsituun jechuudha. Nama kana gartee ebaluun sun si jaalataa bar, ebaluun sun waan amtuu keen dubbatu bar, jaalala kee dubbata jettee walitti araarsuu ni dandeessa jenna. أكسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا نمتكو كالتي رادا ولو جرا إن شاء الله كرائموتي ندولي جنة وديبس السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم نور سمي Hello. وعليكم السلام ورحمة الله. كم هيك؟ نجا الحمد لله. ماذا قافيك كان تبان؟ قافد. Nami suwuna suwabatte, nami suwuna kada suwuna zaka kana kuma suwuna wajiri kana tibba sabi wakkanu. Gafi kera debi? Suwuna ni suwuna makaradi, suwuna darbe lam oga. Okay. Walla gawun nandini inshallah ya gafi kanke. Karai mo tinda wala kallati dan inda wali ni karai mo tinda wala wono daga ujrat. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hello. Hello. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Di had wakti. Negama. Haya dubat, gafadu. Gafadu. Ayo ustaz gafin kaba gafadu gafin tiya jalqaba tajalqaba namni ni abban guddise ni kaide abbani hada nikahide nikasuni sirri damo namar jiramo namar ranjiruda akaka yuke tunu kasi hide abban hada ke tijechu yan haye devi sa khanke online ran nge fad gafi brole ka wasada to koko fasiye yamna galatum ye robra gafi wasada tana takati haye gafi musinna nu takati tana garo sona enten haye musinna nu dala sisu jirta gafa do haye gafi ntiya lamma fa motu yu namni ni gafi abarati hada mana jechu ha namni ati amamboda hada tiya akwan hada tiya ti wajini bule yo mat debi jeden nawasa wajini yoni rafe wana kamiti sin jechu barbade tusaz ana rab batinin jira mu akami isa kaka kate sila
ayee deebisaa kee ollaan irraa dhaggeeffadhu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Obboleettii keenya deebisaan kee. Deebisaan kee waan jedhu deebisaa duraa san si deebisna. Namni waan daawwalaa jiruuf ammoo taphootaa san akkasumatti nu jabeeffadhu jenna. Sa'aatiin gabaabaa waan ta'eef. Dura namni naka nama hidhu abbaa nama dhale jechuudha. Sanitti ka'anu ammoo akaakoo. Akaakoo jechuudha. Akaakoo ka abbaa keetii jechuudha. Abbaa abbaa keetii jechuudha. Eeganaa kan itti aanu ilmaan yoo qabaatte ilmaan si hidhuu danda'anii achi booda ammoo obboleeyyan garaadhaa kan hojii dhalatan jechuudha. Achi booda obboleeyyan abbaadhaa. Achi booda ammoo akka gartee ilma obboleessaa ilma obboleessaa ka garaa jechuudha. Akkasuma ilma gartee obboleessa garaadha. Akkasuma adeera gartee kee jechuudha. Adeera gartee abbaa kee wajjin kan dhalatan jechuudha. Waa keessaa akkana fakkaata jechuudha. Warroota kanas hidhuu danda'a malee namni tokko si guddifateedhaaf jecha ni kaas hidhuu hin danda'u jenna. Namni tokko si guddifateef yookaan lafaa si argateef ni kaas si hidhuu hin danda'u. Asalaamu alaykum wa rahmatulah. Asalaamu alaykum. Hello. Hello. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gafadu. Hello. Ba gafata yiranna fakate. Gafadu. Inzi anama. Gafadu. Achiin balazaa jechuudha. Ni kaan jechuu an biyyaalaa jira inni Itoophiyaa jira. As taa'ee achitti hidhachuun kun hin danda'ama. Maal jettee irra deebi? Ani jechuu biyya Arabaa jira jechuudha. Hayyee. Inni Itoophiyaa keessa jira jechuudha. Hayyee. As taa'ee ana biyyatti ni kaa hidhachuu hin danda'a. Hayyee deebisaa kee onlaayin irraa dhaggeeffadhu. Shukraan obboleettii keenya. Nikeenyi ni danda'ama. Osoo samii gartee bikkaa faranjiin hidhate jedhan san achirrallee jiraatte ati. Inni lafa jala jiraatilleedha. Ni danda'ama jechuun waan isi waltaatanii walii galtanii waan namni nikaa kana hidhuu aanaa kee gartee rahima kee ta'een jechuudha. Jalqaba gaara rahimni gartee jalqabni abbaa keetti nikeenyi gartee ni danda'ama jenna. Waraqaan ta'ee telefoonaan ta'ee wal dhageessanii. Waliif qajeellaan ni danda'ama. Barakallaa fiik. Obboleettiin teenya takka ammoo waan jettee nama tokkotu natti bahee rabbii jedhii na jaaladhu naan jedha. An nama kana hin beeku. Waan rabbii jedhii na jaaladhu naan jedhee an dideef diliin narra jira jette. Rabbiif jecha na jaaladhu naan jenne rabbii jedhii na jaaladhu naan jedhe. Waan ajabaa gaafatte innilleen rahmatu rabbii kana kajeele rabbii jedhina jaaladhu jedhe waan jennu duuba jaalalli tun duuba bikka rabbiin kaayee kaayamti bikka rabbiin geesse geeffamti jechuudha. Namni tokko akkanumatti haa jaalatamu jaaladha namni je'ee. Yookaan inni na jaaladhuu qabdan jedhee ofii nama kakaasuuf yookaan namni nama kana jaaladhuu qabdan jedhee jaaladhaa jedhee namatti himuudhaaf jaaladhuu hin danda'an. Jaalalli waan rabbiin gartee qalbii namaa keessa kaa'u kana kaa'u jechuudha. Kanaaf rabbiin gartee falaatamiinuu kullal meeyili hundan dabinaa jedha. Hundan dabinaadhaa. Guutuutti gartee hin dabinaadhaa. Walqixxeessuu hin dandeessanii ija duuba dubbii jidduu gartee dubartoowwanii tana walqixxeessuu hin dandeessanii walaw harastum osoo haga feetan futuntanii bololtanilleedha walqixxeessuu hin dandeessan jee maal keessa jaalala keessatti jechuudha. Naam maaliif jennaan jaalalli tun waan rabbiin qalbii namaa keessatti uumu jechuudha. Waan gartee na jaalattu malee jaanii akkasii nama jaalachuu hin danda'amu miti. Kanaafuu waan rabbiin deematuun kana rabbuma san gaafatee yaa rabbi nama kana na jaalachiisi jedhee rabbiisaa kadhachuu qaba malee.
ati najaladhu jedhee si kadhaturra rabbii isaa kadhachuu qaba najaalachiisi mucayyoo tana jee jechuudha akkasi barakallaafi si uziniis irratti hin jiru rakkoo hin qabdu assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum assalaam warahmatullahi. Gaafadhu. Gaafiin qaba gaafii ani qabu ani kan hin jiru biyya Itoophiyaadha. Hayyee. Akka dalagaan dalagaa. Hayyee. Yeroo baay'ee zuurii fi asirii walirrattan sagada. Hayyee. Yeroo ani laaqana nyaadhutti zuuriin. Laaqana nyaadheen dalagaa deebi'a zuuriin immoo egaan dalagaa deebi'a egaa yeroo an dalagaa sana raawwadhutti immoo zuuriin darbeera isa booda egaa asirii immoo waliin wal irra sodaata yeroo hundayyuu. Ammallee jimaa ammoo qaqqabeen sodaatu jimaa qaqqabee hin naquu ji'a afurfaa keessatti ji'a sadiifaa keessatti yeroo tokko dhaqaa. Na dhukkuba jedhee waa himee malee jimaa dhaquu hin danda'u dalagaa kanaaf akkamitti ilaalama kaname. Deebisaa kee wallaan irraa dhageeffadhu. Bismillaahir rahmaanir rahiim obboleessa keenya. Gamana dhufuun kee furmaata siin jenna warra bifa dharabe furmaata si haa godhu. Dura ilmi namaa kun wanni ganda duniyaa kanarra dhufee fi laalii cibaadatil butuuni wal furuuji wal shaawaati. Wanni asirra dhufeef garaa furdifachuu fi miti. Waan lubbuun jaalattu lubbuu tanatti gadi guuruu fi miti uffata haa ta'uu dibata haa ta'uu waan nyaatanii dhugan haa ta'uu waan yaabbatan haa ta'uu lubbuu gabbisuu fi miti wanni duniyaa tanarra dhufeef ilmi namaa wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun ibaadaaf duyda duniyaa kanarra dhufne jechuu eega akkas taate ibaadaaf eega dhufne rizqii teenya inna allaha huwa arrazzaaqu zul quwwati almatiin laa nas'aluka rizqaa jedhan rabbiin hireen rabbiirra jirti. Waan nama nyaachisee nama obaasu isatu namaa mura isaan namaa murteessaa jechuudha. Garuu lubbuun namatti fakkeessiti hojii sana yoo dhiiste hin jiraattu fa'a namaan jedha shayitaanii jechuudha. Ni jiraadha jettee lubbuus kan laftee shayitaanas kan laftee hojii cibaadaa nama dhoowwitu tana yoo gartee keessaa baate jechuudha. Man kaana lillaahi kaana allaahu lahu jedhe rasuul alayhi salaatu wassalaam nama rabbiif jecha waa dhiise rabbii subhaanahu ta'ala isaaf ta'a jedhe sana diyyoomsu. Kanaafu. Rabbiin si na diyyoomsu waan ibaadaa ta'e akiraa ta'e sirraa balleessu kana hojii akkasitti hin dhiyaatin siin jenna rabbi si alaafisu rabbi si kadhanna rabbiin badala bikka bu'aa hojii san caaltu si haa fidu ofirraa dhiisu hojii akkasi barakallaa fiika. Assalaamu alaikum warahmatullah. Halo assalaamu alaikum. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafin qab. Gaafadhu. Gaafin tiyya namni soo mana waajiba qadaa fuudhee zakaa akkamitti baasu? Haye deebii kee wallaan irraa dhageeffadhu. Haye. Namni soo mana. Mana waajiba qadaa ofirraa qabu zakaa akkamitti baafata? Bismillaahir rahmaanir rahiim. Obboleessa keenya. Soomnillee waajiba kophaati zakaalleen waajiba kophaati jechuudha. Waan waliin qabanne waajibni hundinuu kophatti akka rabbiin ajajetti akka nabiin keenya gargar baasetti dalagamuu qaba. Hajjiin zakaan salaan hundinuu jechuudha. Karaa gartee nabiin karaa godhe saniin hundinuu dalagamuu qaba jechuudha. Ati yoo gartee soomni sirra jiraate zakaan kafaliin onni jedhamu hin jiru. Zakaan geenyaan sirratti geenyaan kafaluun dirqama ta'a. Yoo zakaan sirra jiraate osoo zakaan kafaliin gartee hajjii hin hajjii wanni hin jiru hajjiin sitti geessee jennaan dirqama hajjuu qabda jechuudha. Zakaas akkasumatti gartee kafaluu qabda waajiba dandeessuu hin ta'u bikkaan gahuun dirqama isaa ta'e jechuudha. Kasirra dabarellee qadaa isaa kafalta jechuudha. Barakallaahu fiika. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullah. Hello. Hello, assalamu alaikum. Ndaga munu birat. Ay robra de dawali. Eh
تاكا يسرفنا. هلو السلام عليكم. ورحمة الله وبركاته. هيا ديها دوبلس غافر دو. غافي كبا. هيا غافر. غافي كبا. ايه يا تازيا نياتا كميتي تو حلالي نياتا كميتي تو حرامي ساني تيكو الدنوبا ساني. نيان نيقويا تازيا. هيا نياتا كميتو حلالي نياتا كميتو حرام. هيا ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبلاي زكين يوان جنو. قويا تازيا تي قويا تازيا تين ألا تتأي. نيان ني كانوما شراكي حلالي تين جاتشو دا. هجي حلالي تين. هجي حلالي دلغاني نياتا جاتشو. كل من الطيبات وعملوا صالحة جي ربين. وان حلالي نياتشو تنو أجاج. قويا تازيا تي قويا تازيا تين ألا تي. ونتي قافتشو فيتي أكا أيادوتي تعزيا كنا غندا دعا كنا دقني نياتا تشي نياتشو نيتا يچو قافتشو برباد دي اتزي قجل برابد ماله نياتا كي فراتي دي متيني نياتشو ني دندايسا نياتا صاحبا كي وجي نغرتي صاحبني كي دي متون وجي نياتشو ني دندايسا امو غرتي اچتي نياتا تولفتني غندا سن قوري غرتي اكا ادا امامان كي ندلو هنا يچودا غندي هندي اچي قوري ولي فيدي قوري نياتا اچي ولي فيدي يو كاو ورو منام ني ارادو اسن ورو منام ني ارادو اسن سنگا اساني راك قلتني قمدي غرتي كومتال اساني كان قدنگلا اساني داكو اساني اكستي كان نياتا قدتني نياتشو نجرم ونجرو خجنو تاتي كوننجرو دورا تعزيا جلاني شراد ابتني تربان تو كتاو قويا حقستاو جيئتاو حقا غرتي مرتي فتن سند انغمتاتي هاتاتو يچودا تاو ننجرتو دقاني صبري جاني اوبس جاني براديب اوتو جرا اچتي ولغاني كنا نرى الاجتماع الى اهل المجد وصنيعه الطعام من النياحه اكن جان صحابن ورغرتي نامني دو ارادو اسن ولي قومني تاون سندرا دووا نيات اچي دلغتني نياچون سنس دووا كنافو نياتا غرتي ديمتني تو منياتني اچتي يو غرتي اكن سيبا غا نامني وان تكتك وان قچقج غرو كي شاقه بات ولفو دنيا چورا كومتي ولي غلني نياتا تولفتني تااني غرتي اكا سرغيت يچو سودان دوفه مال دوفه اكا سنياچون سني سنن تو جننا كنافو غرتي نياتا كسي سن رافغا چو بربا چي سادا سننا كيسا هنجرو شراد اباني نياتا چي غرتي تولفتني تااني نياچون سن يچودا كيساو غرتي nyaata wora namni radu e sanfa gafto ko namni to ko abani sar radu e wanje de hori torba kale je de gafa ba kiya san hori torba kai summa duftu hundafu numa kale ju kai summa tana wolinga torba sunu wolinga hu alamni yae dufa duba wonni sun akami simi de sirakise oi wa tirage sere cinki jannan heddu na kocce nan jelal heddu na kocce je nama kana namni radu e kana dakani hori torba yo raqalata me mal jetan namni khunni boya gize garte namni tolse ne hundau wori namni radu e khunni boya wama inni boyu fun beine khunni len diro dufe sukara fiti ja basi ja hori khunni sana qalchi sa je hori sanif boyamo nama jalatu e boya fu nama jalatu sanif boyamo qabenye sa kadan gala san sanif boyan wadana mambato yechu kanafu nama musiba tibutani gargara male dakani musiba bira hori raqalatani hima sande bisanjanna akasi barakallahu fik assalamu alaikum assalamu alaikum wa rahmatullah hello assalamu alaikum obulese oka buleti sidaga undandene duras nagenne amasira kasne sinagenne tarake haya obleske na to ko anjede nikadura ilmon umamte boda nikahidani amma ilman sadi walirra qabani wogga kudashan walinjirani nikasan shari'an se nikakana kana shari'ana kamjitti yede gafat bismillahir rahmanir rahim namni to ko nikahan dura ilmo ta kayo argate ilmo sun ilmo zina yo ka ilmo gumnan dalata jedamte chuda nikenyi garte ega gumna walid dalagani goda mo hun akami je churati khana
wanumani fatwaan qilleensaatiin dhaabbatte kanuma jechuudha. Shari'aa biraa namni akka waan beekuuti fakkaate numaa'u yookaan akka waan haajaatti hin qabne fakkaate jechuudha. Shari'aan fuudhumaa fi heeruma kana taate shari'aan bal'oodha. Achi bal'isa waa baradha jenna uummata keenyaan. Bikka tana qofa yaanni keessan hin ta'ini. Bikka zinaa kanarraa rabbi nu haa turoomsu jenna gabaabduutti walumaa galatti gartee warri gubna waliin dalage zinaan isaanii argamuun argamu. Yaani warri zinaa waliin dalage jechuudhaan keenya isaanii argamuun argamu. Fatwaa hedduu deebi'ee jira jechuudha. Akkaataa adda addaatiin fatwaan hedduu deebitee jirti. Akka shiraa islaamaatti namni tokko yeroo zinaa waliin dalage warra fuudhe warra heeruma guutaa tokkummin isaa du'a. Wanni biraan jirtu. Addunyaa kanarra dhabamsiifamu. Dhabamsiifamu jechuudha. Yoo warra fuudhin warra heerumin taate hukumin isaa halangaa dhibba garafamee ama tokko adda fageessan jechuudha. Achi booda yoo wal fuudhu barbaadan walitti deebi'anii wal fuudhan hukumin shari'a islaamaa kana fakkaataa jenna. Obboleettiin teenat akka immoo waan jettee abbaan kiyyaa fi haati tiyyaa barnoota keessatti ana argatanii sana booda abbaan kiyyaa ummii tiyya gatee deemee ummiin tiyyallee nama birootti heerumtee abbaan kiyyaas ilmoon dhalate kun kiyyaa mitii naan jedhee yeroo san ummii tiyya didee animmoo akkaawwatiyya bira guddadhee haadha tiyyaa biratti. Amma immoo hagaan guddadhee haati tiyyaas nama biraatti heerumtee jette booda hagaan illee amma yeroo an baradhu sanillee na barsiisuu didee amma yeroo an guddadhee waa mallaqa illee an argadhee of beekee nama ta'e kanatti baraati ilmoo tiyyaa naan jedha. Ati abbaa kiyyaa miti yoo an jedhuun uummanni illee abbaa kiyyaa akka nan jedhiin ijatti buutaa haadhaaf abbaa rabbiin hin kabaje naan jedhanii. Abbaan kiyya yeroo sanuu haadha kiyyallee hin gatee anallee ilmoo kiyyaa miti jedhee na waakkate haalli kun an abbaa kiyya diduun kun akkamii. Animmoo zinaa irratti dhaladhee eenyutu ni kana godha waan amma riskii heerumaa wayii ka argadhu ammoo eenyutu ni kana godha jettee gaafatte. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Dura waan jennu obboleettii tanaan rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa fatabayyanuu jedhe ibsarra deeman. Ati nama kee ati abbaa nama gartee haadha kee fuudhe kanaaf dhugaan dhalatte moo nama biraatiif dhalatte haati ta'e gargar baasuu qabdi jechuudha. Maaliif jennaan sirriitti beekti haalaan beekti waan taateef. Yoo haati kee gargar baafte atuu beekte akka inni gartee abbaa kee ta'e yoo abbaadha siin jette. Yoo inni lakki abbaa keeti miti nama biraatirraan siliqeeffadhe siin jettes gaafsanis beekte jirta jechuudha. Gaafsan inni abbaa keeti miti waan akka illee sirraa hin qabu jechuudha. Waan akka sirraa hin qabu. Gaafa inni abbaa kee ta'e abbaa kee ta'uu haati keessatti himte isaatu ni kaasii godha. Gaafa ammoo inni abbaa keetii miti jechuu haati keessi himte namni ni kaasii godhu qaadii islaamaati jechuu. Maaliif jennaan ati abbaan qabdu waan taateef akkana jennaa yoo gartee haala gartee dhama'aa haala dhamaasuu yookaan haala wallaalchaa keessatti ka jiraattu taate abbaa kee ta'uu hin dhabu. Yookaan abbaa kiyyaa miti jechuu keessa kaaftu taate bayaan fadhu siin jenna haala wallaalchaa keessatti haala dhamaasaa keessatti namni islaamaa hafuun hin ta'u ibsadhu siin jenna adda baafadhu kootu. Barakallaahu fiik. Assalaamu alaykum wa rahmatulah. Haloo, assalaamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatulah wa barakaatuh. Ayaa dhiha dhobbolees. Gaafadhu. Gaafii takkaan qaba gaafiin xiyyaa akka jettu. Haadha manaa kootiin ergaa wal fuune amma waggaa fuune. Kitaanii yeroo firaasha irratti walitti gammadu walitti dhufee kana irratti yeroo ani itti kana walitti gammachuudhaaf walitti onna jennu ittiin ammoo yoo yeroo itti yoo bakkaa. Ni aarti bakka mulimoo of nyaata akkuma waraabessaati maalii akka ta'e hin beekuma maalii rakkoon kan kee rakkoo annatu qaba mosiitu qaba jedhee yeroo nan gaafadhu waa takka an hin danda'an hin barbaadu yoo guddate jiya keessa takka lama akkas kanaa oli bakka hin barbaadu maalii rakkoo annatu qaba mosiitu qaba yoo rakkoo qabaatte mana yaalaa si keessaa
بسم الله الرحمن الرحيم بلا زكينا وان تكوني جرا درا وجرني كيسن يرو براتي اكامي سانتو لالما يرو براتي يرو لتن هاجمني حي وجرني كيسن حالا غمچوتمو حال افنيا چوتي سانتو لالما يو حالي برا حال فراشه مل حالي برا غمچو قباته چودا حالي يرو بك فراشه تديات نموركينا كقباتو تاتي عارف افنيا چو كقباتو تاتي وان يكون عين الناس تعوت ملا سحي فالفلفاء تعوت ملا يجودا كنافو يالك يسنغم قرآن غما ذكر دا غما دعاء دا ديبسا سنجنة بارك الله فيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلسكي نتوكو وانجده نما سيري تيغودن باك سيري تبا اتهي كان يودا كاني الرهي كان تها جده غافته باك كين سيفادا كاني ويهي كان اكام جده غافته بسم الله الرحمن الرحيم دورا غرتي بك سيري نتي كم توكا ومن كان يتدم بك شركي تي جودا سيري سيري نيكون اني نو شركي نما نكا يچو نما غرتي فلفله دلغو دغاني فلفله كن هي كيچون اني نو فلفله بيرو دلغو تي نما سيسسا كنافو غرتي حديثا في قرانا هي كن جچودا يعني دعاء ايدان ذكر ايدان قل اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الفلق قل هو الله احد كان غرتي فرما تفيا في بربدان جنة وبالله التوفيق ان شاء الله وردفتو تسغنتا كينا اوسويسنا سندولو جرتن نوبر لغافين كما تما ودوجرو ساعتين مغربا نورغه ادانوكوتي ديفما غداسين انجنا غافي اكمدورات ولغاسين هيمني غافي وان نكها املوان ادداكنو نغري وان كامفتشي سان نما هيدو اكا يسن دوكو سو غافچو فاكاوي قبدنو بينا يسنلين حتى نور لايفي رت غافچو دافي تچين كمتن ni gafadda hingafaddu yetani qalbi ke sankesa ofiyastan akka kasitti cinqamtanni hubanna walinin cinqaminaati life rating gafatina gafi akasi record godati kara whatsapp ke natin nu erga furmata inshallah ni arkattu sininjenna gafi amma gafatame debit ke name kana mo share gochudan hawas ke nabalda biranga hasininjenna kanuman rawanna inshallah harra wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ان شاء الله ورت رباني ربنا وتعزيز